الله أكبر. Ikon jarrakkatan osoon faffacaane dachaa wal haadhaltu tan fuula ifaadhaan zanaafataa jechaa biyya namaa keessaa biyya ofiitti galtu nuufaa godhu rabbiin ijoolleen teenya hundi tan hojii gayriitiin abbaa fedhe caaltu tan diinis barattee beekumsa argattee kafanaan maletti wallaala awwaaltu warri hojiin isaanii nama gammachiisu takka isii tana tan ganamaan kaatee garee walaawwaltu amira lammaffaan baana tawakkaltu. Yoom kana qofaree hoggantoonni garee guyyaa kana ga'uuf kan waamee qabaree obsumaan sabbaree kaayyoo ganamaa san fiintaan baase jooree kan haqan dabsine yeroo natti hima warri gareen deeman kun dhugumaan ciman edaan bidaashitti koongiraa jedhanii gammachuun labsine gaaffiin heddummaatti narra wal fakkaatte isin gaafadhaamee kophatti as yaamaa amiraan si obsine. الله أكبر. Meewaan biraa dhiisaa hallummaan tartiiba maqaa isaan kanaa namattiin tottoltu ammas akka ta'aniitti warra yeroo hunda girrigirrii kaasee wal hororu seeteettun ta'u waliif galtu bilisoomeen sin je'e barataa yeroodhaan garee tana dhufe warra jaalalaati ijoolleen isaanii tun ijan taaneenis nama hin ilaaltu anillee nasumaan nuuf jabaadhaan ja'aan faatumaan tokkoffaa obsineen sadaffaa jidduu tanaan ammas adde tawakkaltu nyaaratti guurtanis yaa adawwii isin waa takkallee godhuu akka hin dandeenye haa isiniif galtu. Allahu akbar. Hordoftoota keenya ana qofaa miti hojii ijoollee tanaa isinis laalamee wanni jennuun jirtu walitti haa dhaabuuf tattaaffiin isaanii kan dhokatu miti bar duruun beekame waliinaa tursiisu hojiidhaan beekama markazni tokkoome akkumaan reefullee isiniif himetti barattoota kanaaf sababni gammachuu ustaaza isaanii haalaan kabajachuu amirraniif koreen shortaa fi manguddoon ajaja waliitis tole waliif jechuu kan xiqqaa fi guddaa yeroo isaa kabajee barattoota wajjin jaalalaan jiraachuu kunoo haala kanaan bakka tana ga'ee kan hamileen qabnes danda'e horachuu hojii malee teenyaan dhiisanii barachuu silaa eessaa dhuftiif kanarraa gammachuun akka diggisanii nullee affeeranii as keessaa boorachuun. Alii teenya arra nutis eega dhufne maatii barattoota markaza kanaatiif du'aa irra buufnee irruma jirtanii haaluma kanaan fuulduraas jaba